Sagantaa raadiyoo Gingilchaa. Sagantaa raadiyoo Gingilchaa torbaanitti guyyaa 3 Arbiyaa, Jimaata fi Dilbata qophii isiniif dhiyeessu amma jalqaba. Raadiyoo Gingilchaa madda beekumsa ilmiiti. يا رب يا باري موتي ظلالما سيدنا موتما كم مشارما من جد جدنا متبدان تلاي جهر اللغي متفقنا بدي اللغي متفقنا جهر اللغي متفقنا هوي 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 لا ترى بشر متخبرني إذا بسيرته والتي الدنيا أفعل جنديتي مالك ممرني بلا فراركم سنغرت الجني إرامك جنن بجيس براني الرازا بسوني سنجيت وفاني ممسكت سكان غرني سيمد جروني في مرتبتين في ملمان ما المغبي بتشكر بدي المغبي بتشكر رب ما سبده مجمعني رب ما سبده مجمعني خم ببرتني فاتنا غني فورني دروني نارتي إلا ركابتي كجلماني أنا دبدبونا درنو جبسني رنو رايا فتني ديرن برا أتلك سني بكين كيته جرني بخني تلوك جتني ما سوان كبني فلا يلي رايا فتني بچوا براتي خايتا فدني يا مچوري سيدي ديني متى لفتيسو كن قزن برسني ورغمو هنتيسو هنگسي چيسن دنتا دردين سيوسين قلني خرم يا قلن سمي أركزني خرارن يتو ما قول قارني خرارن يتو ما قول قارني سافرتا قريب الدني أرقبني بدي سابنا قام بدي سكرنا بدي بدي سكرنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكن جرتو نجيني كيسن بدادا على من تعانني كيسن هندي نجا نجيني كيسن كان كبجاتي كان جالالا بكم جدا نسيتنا سدنتا بجيسون كان في ولينتو عن حياة كريم كان هربتا جرتن سدنتا راديو جنجل guyyaa jimaate. Egaa manas qophiilee garaagaraa kan irraa barattanii fi akkasuma kan ittiin bohaartan jennee yaadne qabannee isin dhiyaannee jirra. Qophiilee guyyaa har'aatis nuuf dhiyaatan keessaa kan jalqaba irratti odeeffannoodha. Itti aansuun barnoota dubartiif jedhu Sheek Jibriil Abdallaatiin nuuf dhiyaata. Qophiin keenya kan itti aanu Hayaatu Sahaabaa, seenaa Sahaabaa Abdallaa bin Rawaa Sheek Abdurrahmaan Huseeniin nuuf dhiyaata. Amma jalqaba irratti odeeffannoo dhageeffannee walitti deebina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. odeeffannoo guyyaa irraa jennee sinageessina. Odeeffannoo jenaan ibn Junaada jalqaba irratti hangafoota oduu. Ustaaz Abubakar Ahmad dhukkubsatee yaalamuuf gara Taayilaand imaluun gabaafame. FBI nama haleellaa boombii makiidaa Minisootaa irratti dhiheenya kana raawwatameef irratti namoota haleellaa kana raawwate nama odeeffannoo kenneef badhaasa $30,000 akka badhaasuuf beeksise. Mootummaan Baangalaadish Musliimoota Rohingaa roorroo mootummaa Myanmar isaan irraa gahaa jiru baqachuun Baangalaadishitti baqatan dabalaa dhufuun gabaafame. Suudiin daangaa fi hojjettoota Qatariif banuun beeksise. Amma oduu bal'ina. Ustaaz Abubakar Ahmad dhukkubsatee yaalamuuf gara Taayilaand imaluun gabaafame. Walitti qabaa koree furmaata barbaadu hawaasa muslimaa kan ta'e Ustaaz Abubakar Ahmad dhukkuba saayinsii cimaa dhukkubsatee wal'aanamuuf gara Taayilaand kan imale ta'uun beekameera. Ustaaz Abubakar yeroo dheeraaf dhukkuba kanaan kan rakkataa ture yoo ta'u, yeroo adda addaatti biyya keessatti wal'aanamaa turuus jijjiiramniif waan hin argaminiif biyya alaatti wal'aanamuuf kan deeme ta'uun gabaafameera. Hundi keenya ustaaza keenya du'aan haa yaadannu. FBI namoota haleellaa boombii masjida Minnesota irratti dhiyeenya kana raawwatame irratti namoota haleellaa kana raawwatan nama odeeffannoo kenneef badhaasaa doolaara 30,000 akka badhaasu beeksise. Haleellaa jalqabaa baatii kana Aguusti 5 bara 2017 mormii masjida Minnesota masjida Daaru Alfaaruq keessatti waajjira imaama masjida irratti haleellaa boombiin gaheen waajjirri imaama masjida kana irratti balaa qaqqabeen miidhaa dhaqqabsiisuu musliimoonni guyyaa san ganama salaataa subii salaatuuf achitti wal gahan 19 hanga 25 ta'an erga salaataa subii salaatanii booda jirmachuun ibidda kan dhaamsan yeroo ta'u, haleellaa kanaaf qaamni itti gaafatamummaa fudhate kan hin jirree fi eenyummaa qaama haleellaa kana raawwate beekamuu dhabuun isaa kan kaa'ee odeeffannoon bu'uuraa argachuuf jecha dhaabbanni FBI gabaasa peejii marsaalee sabaa himaa hawaasummaa Twitter irratti namoota odeeffannoo qaama haleellaa masjida Minnesota irratti raawwatameef odeeffannoo qabatamaa fi abbaa haleellaa kana raawwate saaxiluuf badhaasa doolaara 30,000 akka badhaasu kan beeksise yoo ta'u, dabalataanis jarmiyaan hawaasa musliima masjida magaalaa Kinisiitti argamu gama isaaniitiin nama haleellaa masjida kana irratti raawwatameef qaama saaxiluuf badhaasa mallaqa USA doolaara 24,000 kan kennan ta'uun beeksisan. Masjidni Daaru Alfaaruq kun masjida hawaasni musliimota Sumaalee Afrikaa Bahaa irratti dhufanii 57,000 ta'an fayyadamaa akka ta'etti ibsame. Gabaasni kan Associated Press. Mootummaan Baangalaadish musliimota Rohingaa roorroo mootummaa Maayinamaar isaan irra gahaa jiru baqachuun Baangalaadishitti baqatan dabalaa dhufuun gabaafame. Erga bara 2011 irraa kaasee walitti bu'iinsi budistoota Maayinamaarii fi musliimota cunqurfamoo Rohingaa gidduutti gaggeeffame jalqabame as roorroo fi dhiittaa mirga namummaa musliimota Rohingaa irratti raawwatamu mootii waraana mootummaatii fi hordoftoota amantaa budistootaatiin godina lixaa Raahimyaa keessatti dhaqqabuun saamiinsa qabeenyaa, manneen jireenya isaanii barbadeessuu, ajjecha lubbuu fi gudeeduu dubartoota yeroo irraa yerootti itti cimee dhiyeessuun baqachuun ollaatti dhiyeessanii yeroo ta'u, musliimoonni cunqurfamoo Rohingaa yeroo lubbuun isaanii ajjecha jalaa baasuuf deeman waraanni mootummaa daangaa eeguun qabamanii roorrifaman lakkoofsi isaanii garmalee guddatus eegumsa waraana daangaa jalaa dhukatanis musliimoonni galaana naaf qaxxaamuruun biyya Baangalaadishitti baqachaa jiran yeroo yerootti garmalee edaa jiraachuun isaa aangawoonni Baangalaadish gabaasan. Akka gabaasa kanaatti guyyoota muraasaan darban kana qofa keessatti musliimoonni cunqurfamoo Rohingaa 500 ta'an godina lixaa Raahina irraa baqachuun laganaaf jedhamu qaxxaamuruun akka Baangalaadishitti seenan aangawoonni mootummaa Baangalaadish dhaabbata oduu biyya Faransaay AFP'tti himan. Erga roorroo musliimota Rohingaa irratti cimee itti fufee irraa kaasee hanga ammaatti musliimoonni Rohingaa 400,000 ta'an biyya isaanii irraa baqachuun kaampii baqattoota Taqwaal keessatti kan walitti qabaman jiran yeroo ta'u, lakkoofsi baqattoota kanaa immoo ji'a Oktoobar booda ammoo 75,000 kan dabale ta'uun gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomanii irraa argamanii addeessa. Gabaasni kan Piroostiivis. Suudiin daangaa ishii hojjatoota Qatariif banuun beeksise. Qoqqobbii biyyoonni galoo galaana Arabiyaattii fi Masrii Qatar irraa ka'an hordofuun ji'a Waxabajjii irraa eegalee Suudiin sochii gara Qatar godhamu hunda kan cufte ta'uun ni yaadatama. Rakkoo biyyoota kanneen gidduu jiru furuudhaan sochiin dippiloomaasii kan godhamaa ture yoo ta'u, furmaata hanga ammaatti hin argamu. Haa ta'u malee guyyaa Arba'aa mootichi Suudii hojjatoota Qatariif daangaan cufamee ture akka banamu ajaja dabarsuun isaa ajensiin odeeffannoo Suudii gabaase. Akka gabaasa kanaatti Malik Salmaan lammiilee Qatar haal duree tokko malee hajjii isaanii raawwachuu kan danda'an ta'uun beeksisuudhaan daangaa Kalaawaa jedhamu akka isaaniif baname ajaje. Ajaja Malik Salmaan kana dura gareen dippiloomaasii Qatar tokko gara Suudii imaluudhaan imala Malik Salmaan fi ministeera raayyaa ittisa biyyattii Mohammed bin Salmaan waliin kan mari'ate ta'uun gabaasni Al Jazeeraa irraa argame ni mul'isa. Baatilee sadiin darban asitti biyyoonni lamaan walitti dhufeenya kallattiidhaan waliin haasa'uun isaanii walitti dhihaatuudhaan rakkoo biyyattii kanneen gidduu jiru furuufis carraa guddaa kan uume akka ta'e himamaa jira. Odeeffannoo guyyaa raatiif qabannee kanan gammaa dhaggeeffattan kana fakkaata. Qophiilee raadiyoo Gingilcha Qaafan wajjin turtii gaarii isinii haa ta'u. Odeeffannoo kana waan nu biraa argiteef jazaakumullahu khairan. Sagantaa keenya kan itti aanu osoo hin darbiin dura nashiidaa tokko dhageeffannee walitti deebina. Turtii gaarii. Guyyaan tokko roobaa, guyyaan tokko aduu, guyyaan tokko roobaa, guyyaan tokko aduu, guyyaan tokko fayyaadhaan gammaduu, guyyaan tokko dhukkubsatanii aduu gaduu. Guyyaan tokko beelaa, guyyaan kaan fuufaa, guyyaan tokko booyaa, guyyaan tokko kolfaa, guyyaan tokko fayyaadhaan gammaduu, guyyaan tokko dhukkubsatanii aduu gaduu. Guyyaan tokko beelaa, guyyaan kaan fuufaa, guyyaan tokko booyaa, guyyaan tokko kolfaa, guyyaan tokko fayyaadhaan gammaduu, guyyaan tokko dhukkubsatanii aduu gaduu. Addunyaan dabaare. Kaleessi kan taati, harrimoo kan keeti, gorummoo kan siiti, isaanis kan gooti, atiif qopheeti, sibiiraas ni dhufti, addunyummaan tunuu haadha dabareeti, duniyummaan tunuu baraada taraati. Addunyaan dabaree maraafuu ni dabra, yeroo isaa eeggatee bakka wal geeddaraa, galgalaa ganamaa wayi malee waa uumaa, jireenyi koo giitoo numa jijjiirama, mujrimni bokkisuu amma jisee aadaa, muminni miidhame. Boruun gammada kanaaf yaa obboleessoo irraa dhisii yaada, kanaaf yaa obboleessoo isirra kee yaada. Addunyummaan tunuu haadha dabareeti, duniyummaan tunuu baraada taraati. Guyyaan tokko roobaa, guyyaan tokko aduu, guyyaan tokko roobaa, guyyaan tokko aduu, guyyaan tokko fayyaadhaan gammaduu, guyyaan tokko dhukkubsatanii aduu gadduu. Guyyaan tokko beelaa, guyyaan tokko quufaa, guyyaan tokko booyaa, guyyaan tokko kolfaa, guyyaan tokko fayyaadhaan gammaduu, guyyaan tokko dhukkubsatanii aduu gaduu. Guyyaan tokko fayyaadhaan gammaduu, guyyaan tokko dhukkubsatanii aduu gaduu. Jijjiirama seenaan carraaqaa ta'insi lafin danda'amtu jechuun sirra dhiirti rizqinsi qodaamte isibsi barbaaddi himoorati yoomu rabbii kerraabdi jiraachisa jeessaan ahadun ahaabi jiraachisa jeessaan. Ahadu ahadu siftaluudha teessee abdiin durii moo'intee ati obsa daamtee yoo tasa ifaattee kan harkaa qabdu si dhiisee sokiitee dhufaa jira tollee karaarraa deebiiti dhufaa jira tollee. Karaarraa deebiiti. Tawakkulli gaarii rabbi tiirkaatu eeggachaa hojjata dirqisa babsaatuun waan fetee argatu argita taafaatu Wayyadee argatu ardi tattaafatu kaleessi kan saati harrimoo kan keeti borummoo kan siiti ibsanus kan kooti atiif qopheessi si biras ni dhufti addunyummaan tunuu haadha dabareeti duniyummaan tunuu haadha taraati addunyummaan tunuu haadha dabareeti duniyummaan tunuu bara haadha taraati. Guyyaan tokko roobaa, guyyaan tokko aduu, guyyaan tokko roobaa, guyyaan tokko aduu, guyyaan tokko fayyaa gammaduu, guyyaan tokko dhufuu aduu gaduu. Addunyaan Alo? Tajaajila ishee limsii dhufaa jirti. Dhiyootti qophaa'e. Deebinee dhufnee jirra nashiidaa kanaan akka bohaartan abdii qabna. Qophiin amma nuuf dhiyaatu barnoota dubartiif Sheek Jibriil Abdallaatiin nuuf dhiyaata. Sheek waliin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. قبل ربي barattoota hordofootaa warreen darsiitiin ahkaama shari'aa jala deemtan darsii dhihoo kana gartee fudhanne shaniinsaa keessatti waa'ee gartee dhiira bakkeerraa afreessaa yookiin shaniinsaa irratti akkaamtootti afreessaadha. Dhiiga gartee dhalaan qabu lakkoofsa dhiiga dhalaan qabu fakkeenyaaf haydii fi nifaasii fi kana jennee fi lafa kaawwannee irraa haasofnee turre garuu gaa sadeen keessaa duraa haydii takkaa'uu dhiiga gartee xurii laguu jedhamu kana irratti hiikannee isa kana karaa qofaanu haga gartee inni dhalaa irraa yaa'uu fi akkaataa itti xaaharattuu fi baay'ee san keessatti itti irratti haraamii keessaa alaaqaa soomanaa fi jaarsatti dabalamuu qofa irra haasofnee turre jechuudha. Akkuma san gulaala gartee darsii sanaa keessatti intalli dhalaa tokko gartee haydii siidhaa tachitti taate fakkeenyaaf har'aa lama guyyaa lamatti dhuftee jetti hagas keessatti maal ta'uu qabdi. Waliigallee alaaqaa soomanaaf waa hunda dhiisu qabdi jaarsatti dabalamu jechuudha. Haydiin biyya arra guyyaa lama na dhuftee agarree jettee salaata mana eegalu maaliif guyyaa hanga aadaa godhateen duuttanii jechuudha. Arra kaatee jirtettee xaarattee boru isin walii galeeru kanaaf jecha haydiin guyyaa walitti dhaabbattee yoo adeemtu taate gaaggarii addaa tolchiti gaafa san duuba gaafa ishee ittufan waan rabbiin dirqama ishee godhe farraa hoo dhaabbachuudhaaf qabdii jechuudha. Eegammoo isiin tun egaa guyyaa ishee guddattee goggoginni argame boodatti eega gartee booruu fi qabeenya boodaan dhufe dhiqattee salaatti jaarsatii dabalamuu hin akkuma san itti aansee salaata si hoo akkuma sanitti eegalti jechuudha. Duuba bakki kana keessatti yoonii fi gartee intalli dhalaa takka haydiitiidhaa guyyaa aadaa godhatte irraa tifooyitee deemte hoo akkami jennee irraa haasofne walumaa galatti haydiin intala dhalaa takka ilaa guyyaa 15 deemti jennee laala. Akkam irraa kan dhalaan bakka sana. Ani guyyaan sun shanumaa fi jaha jettee isin irraa hanqatee wanni isin ilaaluu qabdu dhiigni yeroo irraa yaa'u dhiigni kun qulqulluma diinaa san waggatee hamma guyyaa 15tti ni deema jechuudha. Haga san keessatti salaata soommanaa jaarsarraa fagaatti zikrii fi qur'aana ni dandeessi garuutu Eega guyyaan 15 dabareen boodatti maal jennaarre ثم تتحفظ وتتوضأ لكل صلاة الجنة حتى إكتين حفاظا قدتين 15 برعونا إذا إلا تجيك واجلان قدتين 3 صلاة yoo inni harabaa fakkiise inni san duuba agartee guyyaa 15 boodaa kun dhiiga illaati yoo harabaa fakkiise addaan yeroo kasan nuuf taate salaata cufaahu waqtii fi salaata zuhuris asriin magriba yoo hadhiinni kun walitti dhaabbatu ta'e nama baatee namas jira yaa'u jira inni illaas kasii salaata maghribaa fi ishaa'is zuhurii fi asriis walitti jamii gootee salaatu dandeessii jira waligalee har'a gartee kaanee maaliif jenna duuba nifaasis jenna nifaasiin suni dhiiga maal jenne dhiiga dayuu boodaan dhufu dhiiga dayiinsa yookiin dhalleessa boodaan dhufu intalti dhalaa takka odoo garaa qabduu yoo dhiigni irraa mul'ate hoo bakka kana nu dubbii إذا رأت الدم أثناء الحمل jennaan intalli takka ta garaan guutuudhaa baatii 5 baatii 6 haa ta'u yoo ka dhiigni isiirraa mul'atu taate فهو دم فساد بالله kun dhiiga heydii hin jedhamu dhiiga gartee dhukkubaa fi hawasakaatii gadameessaa irraa toge kanaaf karaa kan dhiiga soomina ibsu jaarsachiitti illee dabalamuu dandeessi jennaan duba. Takka lammiinsa yoo dhiigni heydii siidhaa sagartee waan hunda amma dhalte arra dhalte guyyaa dhalterraa salaata soomana jaarsa dabalamuu waan hunda hamma dhiigni irraa citu. Dhiigni kun ammas as gara galleetuma gartee akka dhalaa garii gartee guyyaa 4 haadharraa barti yookiin leelirraa barti guyyaa 40 intalti takka teessii jedhe warra fudhatu jira. Hukmi shari'aa keessatti intalti dhalaa takka guyyaa 40 duratti xahaaratan jechuun hin jiru. 40 duratti jaartii ittiin dabalanii hin jiru. 40 duratti soomanii hin jiru. Wanni hukmi shari'aa lafa keessa intalti dhalaa takka yoomii fi guyyaa 5 eega dhalteen booda guyyaa 10 20 akkuma dhiigatti inni kun diimaan qulqulliin irraa citee saalli sii goggogee boodaan qaliilii dhufe intalti sun salaattee soommamtee jaarsa dabalamuu dandeessu. Kan amma aadaa gartee jaahilaa guyyaa 40 as hin xaharatan warri jiru kunis hukmi shari'aa keessa hin jiru. Ammoo dhiigni siidhaa kun guyyaa 40 biraan inni daraare kadhaamaaf yoo akkasii walitti dhaabbatee gaabdanii adeemu ta'e akka warri fokkaa jirutti guyyaa 60 illee 40 kanarratti 20 ilaanii hamma guyyaa 60 baatii 2 jechuudha. Gaafa kana kana hoo yoo dhiigni bifa isaan san ta'e diinuma san ta'e salaata soomana ni dhiisa. Waliigalee yoo ammoo wasakatan wasakaa jettee inni dabarsee dhiqatteen boodatti achi garagaltee ilaali. Lammiinsa yoonii fi guyyaa 40 dura kute hoo amma fakkeenyaaf guyyaa 40 dura yoo kute maal jenna? Dhaabbatatti summa tatahaqqaqu jennaan. Dhiqattee hafaadaa godhattee salaata cufaafuu wudu'attee salaatu dandeessi. Wanni gartee guyyaa 40 dura kute mutafatti fudhannu dhiiga illaa ta'e jenna. Akkuma heeyyiin guyyaa 15 jira hogga kutte inni booda 15 illaa dhiiga gartee dhukkubaati jennutti kan eega deemsi boodaan dhufe kunis maal jedhama dhiiga gartee dhukkubaati jenna. Kanaaf jecha salaatan dhiibsu mana dhiibtu jaarsa jechillee qananii hin dhiibtu jenna. Duuba horee idan laa ibrata bihi walaa shay'a alayhaa uummata keessa irratti hin jiru jechuudha. Waliigalee sadeessa yoo ilmoon garaarraa baate hoo bakka tana wani dhalaan akeekkacha qabudha. Ta duraatii ilmoo sirraa baasuun haraam falla. Waliigalee yoo kaatee ilmoon irraa baate ilmoon irraa baate sana akkuma nama daree yookiin dhaleetti intalti tuni salaata soomana dhiiftee jaarsatti dabalamuu dhiifti moo murtiin maalii jennaan garte. Deebi deebisaan إذا سقط حملها قبل أن يتحقق الجنين جنان Yoo wanni irraa bahe sun suuraan ilmoodhaa irra jiraanne waa isii irraa beeysan, fakkeenyaaf baate afuritti ilmoon gurraa, miilaa, harka waa tokko godhatti. Odoo niifi gartee baatee afur gooyisee namummaan hin mul'anneen duratti yoo rimayni akkasii karraa bu'uu ta'ee, gaafa kana inni dhiqatti. Dhiqattiituma haffaadaa godhattee sana. Waliigallee bakka tana kan irraa yoo wanni isii irraa bahe sun ilaaluu qabdu. Ilmoo gurra qabdu, ta qabdu, ta uumaa qabdu yoo taate, waliigallee dhiigni kun isiirraa bahu kun dhiiguma nifaasii akka nama dhabe, akkuma nama gartee baatii 9 guuree dhaleetti fudhattee salaata dhiifti, jaarsatti hin dabalamtu, ni soommantu jechuudha. Maaliif? Ilmoon uumaan itti argame jechuudha. Kanaaf jecha akkuma san intalti dhalaa takka ilmoo akkasii ofirraa baafte, ilmoo akkasii waattu uumame san ka duraati wanni isiirratti jiru gumaa kafalu nama jebbi jechuudha. Kalammeessaadhaa baatii 2 walitti dhaabdee kaffaaraa haqa rabbiitiif soommanuu isiirra jira. Kanaaf bakka sanatti intalti dhalaadhaa isee eeggachuudha qabdi jenna dura. Inni sadeessaadhaa istihaadaa jenna. Amma laal, hijirraa dubbanne, nifaasirraa dubbanne, dhiiga horii laguutii irraa dubbanne, kadayyisaa illee irraa dubbanne jechuudha. Amma dhiigni sadeessaa dhiiga gartuu istihaabaa. Istihaabaa maal jechuudha? المرأة المصابة بمرض سيلان الدم جنة أكلمه guyyaa keessa isumaa quban qabne dhiiguma irraa burquu galti jechuudha. Gaafa kana intalli sun maal ishee تترك الصلاة بعد بعدد أيام حيضها. لا لا لا، hoggaa dhiigni akkasitti dhufe heydii siidhaa ta aadaa godhattee sanirraa hisaaba fudhattee, yoo heydii siidhaa xuriin laguudhaa guyyaa 7 ta'us ta'u, ammas takka hisaabbatteetuma heedi jechuudha. Yoo gartee wanni kun kan akkasii walitti dhaabbatee kadeemuu tahe, تغتسل غسلا واحدا فقط ثم تتحفظ بالماء. وإذا لي خافيتما قامة dhiqattee walii haffaadaa godhatti, wanni isirra jiru malee salaata ofii salaataa cufaaf wudu'ate salaatii. Yoo dalilli maalii hasiin jedhan taate, لقول النبي صلى الله عليه وسلم: امكثي قدر ما كانت تحبسك حيضتك ثم اغتسلي. مفضل حديثه حديث قرتي مسلم. فهمت الآن من ربي قرتي انت لا فرس نفسي وقد كان في التئوفي صلاة الإنسان من الإجازة قبل، ولذلك أتبودها بقدوتي صلاتي جنبي. Takka fakkeenyaaf intalti dhalaa hoggaanii fi ija heydii galche salaata ijji walii galte. Yoonii fi dhiigni heydiidhaa kun dhiigni irraa dhufu kan kabiraa yoo ta'e hoo, cufaafuu dhiqattee salaata si hidhiitti dhiiga illaati jette. Guyyaa karaa duraanii dhiqatti wulii dhiiga irraa yaa'u kanaa jecha qaaman dhiqattu. Hogguu duraa dhiqatti. Eega dhiigni kun illaa deemsa takkitti duraa dhiqatti, walii haffaadaa godhattee salaata si gaggeeffachuu dandeessi. Jaarsatti illee dabalamuu dandeessi. Yoo inni morma balfuu baate. Walii galeere yoo intalti dhalaa takka tan heydii siidhaa addaan hin beeyne taate, heydii ija guyyaa 5, guyyaa 7, waa hunda dura guyyaa intalti takka ballagteerraa dhiigni siidhaa hangarra yaa'u beekuu qabdi. Kanaaf jecha heydiin intala dhalaa suni bifa sadii dhufti. Takka dura eega lama baatiiti, garii garii wal qixa baatiiti. Garii ammoo dhuma baatiiti. Ka duraati kana beekuu qabdi takka. Ka lammeessaa bifa dhiiga heydiidhaa beekuu qabdi. Dhiigni heydii furdaa ka burruqu, ka yoo safa bishaan kan irra taa'e gassee furdaa. Diimina keessa hara gurraachaa jallata shurkaalee qaba dhalaan. Eegale intalti dhalaa gartee heydii siidhaa akkasitti hin beekne, lakkoofsa hin beekne, maal godhuu qabdu? Guyyaa 15 Lalla guyyaa 15 duraan hisaaba godhattee lafaan qabdu guyyaa 15 ta'e deesseetuma lafa kaayi. Maaliif hoongiti dhiiga heeydiidha 15 hammas takka teeyse gaafa hammaa gootii illee إذا استمر معها دم الحيض مثل يوم في حول دابته أكثر من 15 يوما تغتسل لصلاة غسلا واحدا تغتسل غسلا واحدا ثم تحضر الناس ولجل إك أتيتي لي 3 سيتوف ولما يقولي 3 تفرت النور أتي كامل لك وجدنا النور. طيب يوني بخاطر انتجت وغرتي ورين كم نفقين أبقى آدم قريت خلي اللخن خرطة كنت قلت في رسول البيت هيدي سين بيتني هيدي هذا الرا خافت بها كان يمشي بجنيك دين سرايات حافل لم يتوقف بالموسيلة تكاهو أبرنتي تكاهو هبوتي تكا أداداتي يقول لي جرحنا جافتي قرماني هو اللي غافو دفا ثم هيجي في قيامك قبلي حبو أدابا جرحنا لكذا خمرة قياسة فتتين يسريس بين ديسي ولذلك يوم انت لقرت ثم اكبر مرض إذا كنت سيلان فإلا خلفه مبهو كل هدراتي وني اسم أدام بافتشو قبل إن أحيدي في إذا إلا جافا خنا حيث أدام بافتشو إني يقول لك إن أحيدي في بيتي ويجها 30 تكاو جاكرة مالك جيجات جها في تربين باتي انتلتي لا تكا باتي جيجا ميك جيجا سجن انتلتي لا تكا باتي جيجا ديجني سدي قهران فيه namni 23 taa'u 30 meeqa irrummaan tana 7 kun heeydi jechuudha. Dhalaan gariin baatii guyyaa 24 ta'a 30 irraa 24 kun xaharaan jiraatti. Meeqaan lafatti hafe 30 irraa waggaa 24 kun jahan lafatti hafe guyyaan jahan kun heeydi jechuudha. Wanni achii bira isiirra kuti yoo 15 dabre akkuma jennettu hafaadaa godhattee karaa kana salaata gaggeessiti. Amma wanni waan kanarraa baranne maaliif jiraati? Intalti dhalaa kan tan dhiirri illaa irraa yaa'u laa yajibu alayha illaa ghuslan waahidan faqat dhiqatuma tokko qabdee tura. Lammeessa salaata cufarra wudu'atu isheerra jira jechuu baranne. Sadeessa odoo salaanneen duratti dhiqachuu qaba. Waliigallee afreessa salaata cufarratti hafaadaa godhachuu qaba. Saneessa intalti dhalaa kan inni illaa akkasitti gartee irratti rakkatu kaddaan irraan cinnee walitti dhaabbatu akkumaan reefu jee يجوز لها الجمع بين الظهر والعصر جمع تقديم أو جمع تأخير. حالة إذا عنده زهري في أسرس ولك أبديت ثلاث يوفيتي في أسر زهري رفيق يوفيتي زهري أسر رجيت جمع تقديم تاني زهري فلاني أسر رجيت جمع تقديم أسري لا أما زهري ثلاث بودة إني خلق بفا يشكتي زهري تنرتي أسري أسفدتي بكتك ثلاثي ويجوز لها الجمع بين المغرب والعشاء أقول لما العشاء المغرب والمغرب الدين جوفي في جمع تقديم جوفي جوفي في جمع تأخير جوفي جمع تقديم بتكون مغرب الرتي أهرق الدين سرة ذاتي هم عشاء يستي برينا كنون أفورنا نبار في الشيء تيجي عشاء المغرب الرتي غريبة ثلاثة ثم له الآن الأذان عامته والكافية ثم ثلاثة ثلاثة عشاء ركعة ميك يعني أكون أفضل إملتون جرت بقى yoo haalli akkasii imaltuu jiraatte qofa zuhuriis rakaa 2 asriis rakaa 2 ishaa'is rakaa 2 lama salaatu walii galee maaliif kuni waan gartee intala dhibamtuu taate jecha ruknii shari'aa kan ishee goote tana bakka kana gartee dhalaan qo'atee Qaamnis dhiisee keessa barachuudha qaba. Namtichi waa agartee qaanfatu ilmi rabbii bahu. Waan amman alaan agartee waan silaa qaanfata hin qaanfanne gaayyaa dhuguudhaa fi wal nyaachuu wal hamachuudhaa waan afaan biraatiin waan hamtuu afaan haasa'uun qaanfanne ilmi rabbii qaanfatu hin bahu. Akkuma san ammallee dhalaan takka takka yeroo gartee hin jirtu tattaayuu yeroo deebisu kadeessee dhiisii irraa cite salaata dukkanaa mana dukkanaa keessa salaatti dhokatte maaliif akka jaarsi nafii dabalameef ammaan dhalee ilmuu qabaa jechuudha. Kunillee achi galee yoo jaarsi si malee hin qabu yoo warra biraa qabaate galee dirree baatee aharannaa kee mul'ifattee aboo ani gartee qabiyyaa fi waan beekaa ilmoon tijjatee walitti dhaabbattee fi guddisaan danda'u danda'e warra keessaan dhaqee yaadisi. Yoo jaarsi gartee ha'isii malee qabaanne taate hoo waan rakkina yoo qabaatte rakkina fiidhaa olaanaa ibsitee karaatti gartee itti fayyadamu fedhee yeroo itti haajamu bishaan alatti irraa naqu fedhee fiisa gartee ammayyaa kan balaaxigaa hasan jedhu uffatu daruuriin rakkinaa yoo itti godhute ulamaa gaafattee waan akkanaas illee fayyadamu ni dandeessi. Amma uummanni sahabaa radiyallahu anhu rabbi isaan irraa jalatu zaman nabi keessatti hawara isaaniitti yeroo haajaman bishaan barruu irraa dhufe alatti irraa naqan. Hukumni shari'aa keessa dhorkamu garuu maali sharxiin wanni san halaal namaa godhameen fedhinnaa isiitiin ta'uu qaba. Maaliif namni tokko isinii hoggaanii fi bishaan kun irraa bahe hafuura raafatanii fayya jechuudha. Isiin immoo fedhinnaa itti kaaftee akkasitti jira haajaa baatee deeman dhukkubaa fi yeroo qabu. Ammoo waya isiin halaa izni si gootee anumaan ta'u atummaan sirraa baasi izni si godhe yoo jettuun fuula takka illee qabu bakka kanatti dhiifamni bakka kanaa jiraachuu qaba jechuudha. Kanaaf jecha akkuma san ammallee dhalaan keenya kan hindi xaharatti gana amma duran xaharanne jechuun maaliif yeroo gartee sana xaharatti kan gadaamii san afaan banatee ta'a akka gartee lukkuun hoggaa nyaata fidde ilmoodhaaf fayyadu akkasi afaan banattee afaan keessa maala gadaamii san akkasi afaan banee ta'a yeroo walitti babanaman kana duuba alaa tuuluma hoggumataa kiyyaa horodoon baafame qaqan godhamu. Kanaaf hajiruu fi riskii itti jiraatu kanaaf hasiituu hin beekne ilmoodhaaf rakkana rakkina tattaayuu dafeetiin dulloomaa lan tattaayuu harma kiyya kana taatu na bira kufa waa iddoo dhawan gartee dhalaan kun adda addaan gartee daandii islaamummaa shari'aa qabsaa jiru wanni kanaa kun cuftii hin barbaachisu. Kanaaf intala musliimaatu dhaamii dhaamni gartee wanni gartee dhaamnuuf maal jechuudha. Faduraafi gorsa gartee haadha keetitti gargalii ishiirraa gorsa hubu. Uummanni keenya rakkataan kun kan fuula hin qabne, kan kophee hin qabne, kan jiru isaanii shumumaa fi shuroo fi miixaa fi micciirraa waan akkanaatiin jiraatan jiruudhaa jettee abadan ilma hormaa kan hin dhaabne. Waliif sirraan ba'u. Duuba yoo achi garagaltee laaltan بني أرى الدنيا رأس مفتي لا عالما في شيء في برسيسة إنجنير ولا مهندس يتعب سيسار وتكيشين سيسار سيسار الرخم من قرأت لبو في إفرقاء إسلامي متقبل رجلا راها قرأت سنة أباس والدين إيماني خنا كل فتي إن كنت ألا هرمات بكيسون كلين فرسون من برسون حكم شريعة في الحرام تحدث kanaaf nama rakkatanatti gorfamuu qaba. Warra waan dhageetti fayyadamu kan gartee bu'aa buusuu waliif buusuus rabbiin qofa keenya haa godhu. وإن شاء الله تعالى درسي أفتو وضوء الراد البناء هم درسي أفتو ولتديبنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo keessaa raadiyoo Ingiliffaa Sheeka kennaa Sheek Jibriil Abdallaa jazaakumullah khairan. Barnoota kanarraa akka waa barattan abdii qabna raafii warra irraa fayyadamuun haa taasisu qophiileen kennaa kun itti fufanitti jiru. عليكم ورحمة الله وبركاته. Gosa obbolummaa salaata salaatni ijaarsoota gama rabbiin olii galchu oofa. Seexaanni si sodee akka hin taane diidaa, wallaahi miidhamtee akka hin taane moofa. Balbalaataan qabee gidduutti si oofa. Qabeenya qabaachuutti har'a baatu quufa. Hiyyummaa qabaattee yoo uffattes moofa. Qophaa'ee eeggadhu guyyaan ganaa dhufa. Qophaa'ee eeggadhu guyyaan ganaa dhufa. Gaafa hojii keetuu ol giddi oofa, bu'aa hojii keetii argamu sassafa. Beekumsaaf qabeenyaa hundi hasasafa. Gaafas rabbiin guddaan yoom jalaa kafa. Har'a of dagattee hin dalaguun fafa. Maaltu si fakkaata jiruun haqaa qofa? Maaltu si fakkaata jiruun haqaa qofa? Salaata salaatinii itti safaata, fuulduratti ilaalii nuti siraaqa. Jiraachuu keessirraa rabbiin qabu danda'a, waan gadaa irratti maaf umrii keessetta, odoo ijaan qabdu jahannama lixxa. Guyyaan osoo hin gahin haa deebinu tawbaa, yoo hin deebine immoo ofumaa gabbatta, yoo hin deebine immoo ofumaa gabbatta. Qormaatatu jira bakkuma hundatti, ganaa dhaquuf deemta dirree maasaritti. Yaa Rabbi yaa Allah ani goone sitti, akka nan salphatne guyyaa qiyaamaatti, akka nan salphatne guyyaa qiyaamaatti. Yeroo dadhabdellee dugda kee hidhadhu, takka ishee hin hifatin, halkanii guyyallee Rabbi kee zakkaru. Bu'aa guddaa qaba kana beektaa garuu, na argisiisa qaraasittiin guyyaa baru. Jabaadhu habiibii, atis yaa habiibbii, haqa yoo jabaatte bu'aan ni argamti. Haqa yoo jabaatte bu'aan ni argamti. Guyyaa baabuurayyaan dheeraa turantu nu fuuldura jira kan ganaa itti geessu. Yoo haqa jabaatte rabbiin sin xiqqeessu, sadarkaan kee guddaa bakka itti teessu. Jannata khaaliqaa bareedaa urgaawaa, kheyrii dalagannaan kanatti qophaa'a, kheyrii dalagannaan kanatti qophaa'a. Facaafatan malee haammachuu waan jiru, yoo nagadan malee sirriin hin argamtu, yoo qo'atte malee ormaan hin dabartu. Barumsa addunyaa kan biyyatti barattu nama ol ta'uudhaaf mee hangam xiinxamtu. Halkan fi guyyaa hojii hin qabdu, warqaatu malaayikaa waan biraa hin yaaddu. Qormaata qoramtee gaafa yeroo geessu si waan barsiisan yaa barataa kiyya eessa hojii Tokkoffaa dhabaatii sadarkaa ol'aantuu badhaasa fudhattee garmalee gammachuu, badhaasa fudhattee garmalee gammachuu. Fakkeenya darbeetti yoo siif gale dubbii, addunyaa fudhadhu akka qormaatatti, qormaatatti jabaannaan guyyaa dhumaarratti gammachuun ni jirti ammallee qajeeli. Fakkeenya waan biraa hanga eegalan ji'ee gabaabuu fakkaataa duumessi dhufee kan duraan gurguddee ilallaahee dhufee gorrafuu fakkaataa hundi isaa deebi'ee galgala yoo laalte addunyaan kanuma maaltu addan baafne. Silaa namni hundi dhukkubsataatuma waan irraa dhukkube kan beeku rabbuma. Waa'ee addunyaadhaaf xinxamee muddama, yeroo karaa deemu qobaasaa gunguma, yoo qalbii yaadu sammuun isaa jeqama. Guyyaa obboleessa koo maaf umriin kee dhuma, qabaatu dhabdullee addunyaan xiqqoma, jiruu xiqqoof jettee dhama'uun qaabuma. Guyyaa qabaatu maal faayidaan isaa, bakka deebii hin qabne manni kee qabuma, bakka deebii hin qabne manni kee qabuma. Jiruun deema hin qabne yaa gammaduma, yoo argachuu feete gabaa qo'atuma, karaa nama geessu salaata soomama ta'uudha adeemse waan hundaan islaama beekuudha onneen kee rabbiin kukkuttuma kennuudha harki kee sadaqaa arjooma dhiisuudha qaamni kee waan ta'e haraama rabbiin rakka'uudha galgala ganama yoo gurguute jiru deemuudha haraama qalbiidhaan qabadhu gorsi koo kanuma yoo narraa aartellee naaf godhu dhiifama irra deebi'ee dhiifama dhiifama yoo natti jibbite walaloo koo kana ilma namaa hundi yaada gowwoomsaa kootu na galfadhu badii koo kanarraa, kootu na galfadhu badii koo kanarraa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Walaloo kanarraa akka waa barattan abdii qabnaa. Qophiin keenya kan itti aanu seenaa sahaabaa Abdallah ibn Rawah Sheekh Abdurrahman Huseeniin nuuf dhiyaata. Ammas turtiin keessa raadiyoo Gingilchaa waliin haa ta'u. Abdallaa ibn Rawaahaa goota goototaa seenaa Abdallaa ibn Rawaahaa isinitti dhiheessina. يا نفس يا نفس لا تموتي هذا هذا حمام الموت وما تمنيت وما تمنيت قد تفعلي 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 يا نفس لا نفس لا تموتي هذا حمام هذا حمام الموت وما تمنيت وما تمنيت قد تفعلي تفعلي فعله. عبد الله بن رواحة وجن بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبليين شيخ إسلاما أرانتنا فينا صحابة الجماعة ربي حيثها ورين الجماعة ربي حيث إنا ربتني ججبيتني أكدينكم بكجو تتاكي هدو دجلي تاني في إنا ربتني إنساني دين كان بولسن صحابة الجماعة ربي كيسا نمتكن الرأس أكبر خالص لنو فلا جسد إن شاء الله. إيه جنان صحاب تكران تنا لا صحاب تكبر كما في جالة تمام أنصار الراحة انتهي تبا أنصار الراحة اللي قلت خزرج الراحة انتهي خان أكال دي ربي خلق إلى العبد سوران سينان ثاني يرو دبتان يرو نزوان ثاني خاطر نما بولتستو خان نما جمتستو. إيه من الران تنا أبان سينا خنا جنان عبد الله بن رواحة صحاب تكبر كما في جالة تمام عبد الله ابن رواحة يعني عبد الله ابن رواحة را أنصارته خيساته ورين وللو أدى في نشيدالي وبرد دواتوران أكثر حواسة تجاجلات توران حواسة ثاني خير جاهل مال تجاجلات توراني ويتجرى وهي اسلمنا لا تجيو حركة ساعة كما مساعد بن عمير رسي اسلمنا كيبلني ورين بيعة العقبة بيعة العقبة جاني ورين إرجما ربي سنشفرا بكا عقبة جامتتي وفني إرجما ربي خراب ساتين دبتني أكا مدينة النبي ربي صلى الله عليه وسلم قالوا أعدي نبي رسينا نرى ورتكوي ثم تتابتي جائزة خن عبد الله بن رواحة خيسا عركة أبو جشو جلق مسلمنا يبقى بكا سينتو ربي بدو سينتو ولا انتو ورين نبي ربي متأنفتو راف أبشر يا نبي ربي نجران برقل جاني نبي ربي يا من الراح جشو عبد الله بن رواحة منشدة أكثما إني دوبا ولا نولي ببريد ودى أداتنا تنجلاس لاني بيكم نبي ربي صلى الله عليه وسلم ولا لو إساب بأي خيسة نبي ربي تصفار ساتوه دوبا أبليين كي الإسلام أران تنواهي سايق جانب خاص جوان جو مدالة جمع فرشا إسان كان رت خرا إسان تيمن لالچا جرى كان مدينة قلتشو وان قمنا جتشا وان كان قاسون درقمن الرت عجيش ولمسي عبد الله بن رواحة جلقب ميرو أمن الراهو إيجلي بيعة العقبة رت هرماتي بيعة العقبة رت يبقى هرماتي قدم أتشبه ده النبي رب صلى الله عليه وسلم قال مدينة دايرو قالوا الرب إساء كان درو ولا لوتي أكثر من شدة ضد في إنسان ترسنس جرس لمنا بدلو تهديد فوران لمنا لا فجيلة ضد نبي رب صلى الله عليه وسلم من شدة جبا إنك أبو خيسة من شدة ورن ولا لولي بريد باتن خيسة عبد الله بن رواحة لا تقع حسان بن ثابت كعب بن مالك جرين كان جرين ولا لو إسلاما بريد بريد سودان من إسلاما جمعت يا خاترا سبحان الله دوبا عبد الله بن رواحة فيه أكثر جرين كان غيثتي ربي القرآن أبو فيتر قرآن إلى قيامات تكرامو وهي نسيدا إساني سيدي وخانو ولا لوليسان بعد أن تعودي والقبسي فلان ربي آية قرآن أبو فيتر والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون ربي القرآن عندي دبته وهي ثاني وهي واللي الصوت فيه واللي الددة واللي مش واللي فقدت واللي qushaan qusura warra wallisu warra jechoota adda addaa jedhu akka jedhu rabbiin wallistoota jechuu warra wallisu duba isaan jala warra jallatoodhaatu deema jaa warra jallatoodhaatu isaan hordofa namni walleelee adda addaa walleelee adda addaa wallee waan biraa faarsitu hordofu warra jallaatu isaan jala deema hin agartuu isaan goduma hunda seenanii jaa rabbi. وأنهم يقولون ما لا يفعلون وأن أفعل من دلين وأن من دلين أفعل من حاصوني برب وروا الهدى الرسول أصيروا سانتك يجر إلا الذين آمنوا ورأ من مليه ورأنا كلمة وشاف إزاري كيفودو في ورا ربي تأمن خنا كيفود وربي ربي تين القبول أفولولي الدجاج وخنا ربي حركسي خيساباتك إلا الذين آمنوا ورأ من مليه ورأ من مليه إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات خنجاري دلقن ملي ولو إساني خيستوان ببريد دبسولا ولو إساني خيستوان غاري جيسولا غاري ولو إساني خيستو حجان جبا وذكروا الله كثيرا وذكروا الله كثيرا خهدوا ربي ثاني ذكرا ربي ثاني هدو ذكروا لان خنبيك كمان وانتصروا خنتم كمان من بعد ما ظلموا إذا ميدامني ميدان تتمتون إسان الرجل فامتبودا خنتم ثمن خنتم ثمن ولا نولي الددة ثانيس ربي ثاني خلتني ولا نولي الددة ثانيس جرجر صفتني تمسى الددة خنتا صفتا ربي تمسى ثانيس خن جرحنا مليجي ربي نسان كان خيسافو قل عبد الله بن رواحة في أبليين ساسدين ربي القرآن سوى ثاني تنبوس إلى قيامات كرم خمي درجات درجات كم برد درجة ربي آية القرآن سوى ثاني تنبوس إلى قيامات آية كرام آية الدنيا خنا رسول كم مير بوجه كرام سنة سوى ثاني تنبوس ربي سينا بريء خنا إنسان الرحم بسجد عبد الله بن رواحة بيعة العقبة لا تسجل كمان سنين جيش بيعة العقبة لا تسجل واتولي وبريدي بكي ندفيس بكي ندفمتنيس جيش دوبا عبد الله بن رواحة أمنو أمن الرأي قال خير رتي هردفو خير رتي درقمو نبي ربي سنة ربك رتكاف دون ديمن خير خيسا سومن كنا على الدميسو خلين ثلاثة ليلي أبشاولو صدقتو وان دلدوهن بغير تكاف دون ديمن إسمات ولد أنا أجير جيت مرابط مرتجع وأقول إيه جنان أنا جيت مسافر ولد ديمو مرتجع عبد الله بن رواحة ربي جيمن ما خليه جيمن ما خليه سنة رسول أنا جيت شو أنا رب خليه جنة قولي ربي نساف قولي ربي دوب عبد الله ابن رواحة عبد الله بن رواحة بفما خنان أديم فسا فولد ربي متفو فجو عبد الله بن رواحة لولو تبايي إرجما ربي لولن الردو لولن إرجما ربي غيثتي إرماتني جاي أكا صحابة غيري هيري لولا ددارتي وما شورا دبرات لله عبد الله بن رواحة هيري لولا تكلم سندبر دي هيري لولا تكلم سندبر لولا بدري بفجرة لولا أحد بفجرة لولا خندق بفجرة لولا حديبية بفجرة لولا تكلم لولن سندبرين جرد لولا باقي إرجما ربي لولن الرهدو لولا إرجما ربي لولني إرجما ربي كنا رب السودان لولا تران دوبا عبد الله بن رواحة على جزء جنة والله والنجاني أفاني زمن الفاتح الله هندك كرمك تقول يسر شور ولو تيهم هنجتك يسر هنجتك سينا ثاني غيثا عرفتك الرئيسني فوني عرف محنا الرافايدا يربين إرانو خنين جتغي مغد بن غيث اللي فايدا نوخا جنة عبد الله وقع هجرة إرجما ربي وقع سديتا فارتي نبي صلى الله عليه وسلم إرجاته قرب يرومتي موسى هرقل لا سير إرجاء نبيين إرجاءنا حربه دان موريرهم حربه دان إرجاءنا عجيزة إرجاء إرجاء نبي صلى الله عليه وسلم حرارة دو دو إساقنا وجهه القبده إرجاء موتي تكو أكثر الدولة رسول ربي دقياما وانجوه قطعاني إرجاءنا عجيزة في البيخاني قطعاني إرجاء ummanni Room jechuudha. نبي صلى الله عليه وسلم أكم إرقام في أجي فما جيشورا إرقام في أخرتي كم أجي فما ورانا كل صديق قبسي متى إساني رتي زيد بن حارثة لا خاي اتيان فلان يو زيد بن حارثة يكون كيسا شهيدي اتيان سالاتي جعفر بن أبي طالب قرد أجي يو جعفر بن أبي طالب يكون كيسا شهيدي عبد الله بن رواحة لا قرد أجي يو إنسان كان كيسا هم بنو سنارك شهيدا لم يكن قرد تكوى كيسا لا لا قرد أجي النبي صلى الله عليه وسلم للهم لما كنت تدين كان فلاني أتين سورة فروجا وري مدينة وندنو رباني لقاب مكان نبي رب سناجيسو جاني وري مدينة دايسان ورقم تدين ورانا كدين سورة إنني ورساتي دبسي إلمان ساتي دبسي كدين سورة وانت جاي برا عبد الله بن رواحة بوهن إمام دنجلات الله أكبر ويسي اللي بوهن ومن دفعين ما ربو تجاني والله ينقعين بوهن وجعل لدنياتي في نتيجة جعل لدنيا لا ندقيم كيف فهم ثاني ربنا آية قرآن تكبو سيطري أنا دين كي ينور كريمي وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ربي نفرن دون وقادوتا جريك يا ما يرود جهنم رنم نفجر ندفع وإنهم دون خراج جهنم قبارا ندبرن هندي لا تانيكم جهنم سنكيف تكون هفمو سنكيف تكون كومو قبارا نبيان دورا ربنا يا تفاج فنا يادتين بوهي سبحان الله دوبا نمنهم دونو قانيتي قجين سولا قجين سولا يعني وان جاني ور مدينة دا ورانا كما سدين كان قجين سولا فتقياني يا ورانا خير ربي سنا انجفتي ربي انجفتني غرغدو سنا هاخن ربي ور انجفتو رايسنا تاسو جاني امو جاني ربي انجفتي جو تكون جاني قامنا ربي نجاني سنا رايس جاني عبد الله بن رواحة بن سنتاني سلارة دينه شهيده فول ربي ساجله فلوان ما جاي بر عبد الله انتاني لا أتجي ولا لو إذا أكودرانو ولا لو الدبابات ورام بكم على أتجي لكنني أسأل الرحمن مغفرة وبرقة لا تبيح الزبد بيدي حران بهربة أعشاب والكبد قال إذا مروا على جدته الله الغازل وقد رشدا لكنني أسأل الرحمن مغفرة ذات قرن الزبد أو طعنة بيدي حران بهربة الأعشاب والكدر قال إذا مروا على جدتي أرشده الله من غازل وقد رشدا. لكنني أسأل الرحمن مغفرة يا رب يعني لكنني أسأل الرحمن مغفرة وضربة ذات قرع تقصف الزبد أو طعنة بيدي حران مجهزة أو طعنة بيدي حران مجهزة بحربة تنفذ الأحساء والكبد حتى يقال إذا مروا على جدتي أرشده الله من غاز وقد رشدا. ولا لو سابعتك نجيدة. لكنني أسأل الرحمن مغفرة يا ربي خياني أرى رمخيت سخر الدجيجة وضربة ذات قرح لهنسا نما مديت لهنسا نما مديت تنفذ الزبد جدا ثاني هو متشافارين نما دربي يا ربي تكفي في سفرا تكاو تهنسا بيرنسا جيرنسا جيرنسا جمتي نما فلات كنما جدجيتي تجرا آخر تكفي كنقول من يا ربي سرا على دا بقربة يوفاوت إياه تهو إيبوران درب دربم تهو ثاني قچما غراتي في خل ون قچما غراتي في Turuu hundaalan nama faca. Kanaan sakaladha yaa Rabbi ani jeja. Hatta yuqaala idaa marruu alaa judati jeja. Hanga namni waggaa qabrii tiyyarra dhufe jehutti wallaahi izna laalanii rabbiin isaa haa qaceelchu gurbaa kana rabbi isa qaceelcheet karaa gaarii isaa kanna jedhanii akka seenaa bareedduu narraa haftuun fadha yaa Rabbi ani jeja. Seenaan ummata naboodaatii fi bareedduun isiidhaa akkanarraa haftuun fadha yaa Rabbi jejaan. Duba hogguma waraanni deemee Madiinaa kana gadhiise, hogguma waraanni deemee Madiinaa kana gadhiise deeman firraa waraanni. Hoggaa kana jaa waraanni hoggaa deemu dallaan Rawahaadhaa maal godhanii beektaa? Farda isaa yookaan gaala isaa yaabbatee gurbaa tokko kan maqaan isaadhaa jaamu Zayd ibn Arqam. Zayd ibn Arqam gurbaa jaaniin tokko duubaan kaayee taa'u ergamaa Rabbii irraa isa duubaan kaayyatee deema jaamcaa mucaa xiqqaadha mucaa dardaraati. Duuba akki jiru jaaniin hogguma sanuu walaloo takka baasee walaloo san jechaa deema jaan. Maal heettu? إذا أديتني وحملت رحلي مسيرة 4 بعد حسائي فشأنك فانعمي وخلاك ذم ولا أرجو إلى أهلي ورائي. إذا أديتني وحملت رحلي مسيرة 4 بعد هسائي فشأنك فانعمي وخلاك دم فشأنك فانعمي وخلاك دم ولا أرجو إلى أهلي ورائي. إذا أديتني وحملت رحلي يبقاني في نجيستي قال إساك أنا دبتي وخان فرددي موخان أنا دبتاجي يبقاني في نجيستي ميشاتي يبقى لولاتي النجي يا فردخي يا جاي يبقاني في بكثاني النجيستي مسيرة 4 بعد حسائي فشأنك فانعمي وخلاك دم يبقاني في ميشاتي يبقى بكثاني النجيستي deemsa ammaan tana deemnu kana naan geesse ati waliin sira ilaalu jirtu takkallee waliin haafisi waliin gahu hin jiru. Wala arji'u ilaa ahlii waraa'ii jeja. Ani gama warra kiyyaan deebi'u abadan gara mana kiyyaan deebi'u jechaa deeme. Mucaan boo'e maaliif akkana jette yaa Abdallaa ibn Rawaahaa jennaan mucaan duubaan taa'u boo'e. Mucaa jeen jaan gowwa us jeen jaan. Ambar bakkaan fadhutti hin deemu deemaa bar jeja. Bakkaan fadhuun gahu deemaa bar ati maaf isin gahu us jeen jaan gowwa ati farda kiyya yaabbattee kophaa farda gulufsiisaa galuun feetu jeen jaan mucaadha. Yaabbii kiyya dhuftee kophaa ka gulufsiisaa galtaatiti us jeen jaan. Duba akkasitti Abdallaa ibn Rawaahaadhaa deeme hogguma dachii ma'an jaamtu biyya Ordon sana bira jechuudha biyya ma'an jaamtu hogguma ga'anii waraanni kaafiraa ka isaan eeggatee waraana Ruumirraa nama 100,000 isaan eeggate. Dachiin Rabbi hundi nama taate. Araboota kaafiraa ka hoggaa sanan Islaamahin 100,000. Kiristaana Araboota kan Islaamahin 100,000 ida'amanii waliigala 200,000 ta'anii isaan eegan waraanni. Waraanni Musliimaa nama meeqa? Nama 3,000 of. Nama 200,000. Yogguma dubbiin wal seentee dubbiin akka malee ta'uuf waraanni heddummina waraana kaafiraa dhagayanii gariin muslimtoota maaliif ergamaa Rabbiitti hin iyyanne akka kun gaarii miti jedha. Ergamaa Rabbiitti iyyachuu qabna malee akkamiin lola kanas seenna jedha. Abdallaa ibn Rawaahaadhaa akka jee maali yaa uummata muslimtoota barri nuti waan barbaannu harkanneef jedha. Wanni nuti haa barbaannu yoo nuti injifanne nasriidha. Yoo nuti moohamne shahiidummaadha wanni nuti barbaannu jedha. Nuti walaa heddumminaanis waa hin lollu maal taatan yaa uummata jedha. Dhugumatti harkattanii jirta. Laqad adraktum yaa qawmi inna allatii tatlubuuna qad adraktumuuha waan barbaaddan bara harkattanii isin jeeniya. Harkattee waan barbaaddan maal wanni barbaaddan wanni duba deebina yookaan nabiyyi Rabbiitti iyyanna jennuuf maal ونحن نقاتل بالناس بعدد ولا قوة ونحن ما نقاتل الناس بعدد ولا قوة نتبر وننا ما للون هم ناسي متي ولا هد من ناسي متي برجو والجا Heddumminaan lollaan laa. Nuti jabinaa jabinaa waan qabnuuf lollaan laa akkasii miti jaajan. وإنا نقاتلهم بهذا الدين الذي أكرمنا الله به. برد الدين كان لله ولنتي إنسان لولو دين كان بر خرب دين إنسان خبج خرب دين إنسان النفوذ نتي الدين لله ورجين ذا فانطلقوا فهي إحدى الحسنين ديمانو اترفع لمن كيف تتكلم وجودا لمن تنتمي إما النصر وإما الشهادة يوخاو نصر يوخاو شهيد ما دارك الناس سنين فوفا جيني خانيتي ولا نندنو هيا جاني جينوما أبشر جان أمني نتيجة بتجي عبد الله كان جل خاني تتفوفان جو ورا ندري بلو تكبوتا سلام الجيش تهاجسي ولينجاني بوتا مؤتجام تراري بلو تكي جريستو إساني من جيش ساترت ولدفا ورا نجي جيمو أكد يومي سافكاتو فالدمين الرا خلت شيطاناتو تسوي ديمو جرفكاتو waraanni hiyyuun xiqqaan tattafan 3000 jiru waraana nama 3000 200,000 fuula dura dhaabbate dura walit seenan Abdullah ibn Rawaha Zaid bin Haritha alaabaa qabatee fuuldura deemee itti fufe itti seenan jalqaba irratti hanga waraana kaafiraa kana batatteessanii akka malee godhanitti goodarra ajajni gara waraana kaafiraarraa waggaanii fi dubbiin jabduu ta'u harka waraanni xiqqeenya kana wajjin dubbiin isaanii hamtuudha uummata lubbuu fi irraa ka'e jechuu hogguma harkanii mee abbootuma alaabaa qabdu sana warra alaabaa laa ilaaha illallaadhaan deemsan isaan gataa jiran dura waraanni warra alaabaa qaburra garagalee Zayd ibn Haarisaa kutanii odoo fuuldura deemee dhahuu alaabaa harka takkaan ol qabe wayta alaabaan gakkuufuudhaaf jettu Zaydi kufee جعفر بن أبي طالب ذكرناك قربي على بايتا والفوليتي ولا لو إصابي كمتو الرخاء يا هبذا الجنة واقترابها طيبة وباردة شرابها والروم روم قد دنا عذابها كافرة بعيدة أنسابها علي إذا لاقيتها انتالها علي إذا لاقيتها ضرابها يا هبذا الجنة واقترابها طيبة باردة شرابها والروم روم قد دنا عذابها كافرة بعيدة أنسابها كافرة بعيدة أنسابها علي إذا لاقيتها ضرابها يا هبذا الجيش يا هبذا الجنة واقترابها ويا بتي جنتها ويا إهين يسي راجع ويا بتي جنتها في إهين يسي يدو طيبة باردة شرابها خن برد خن قبنا ورغاتي سنين خنجرانا مقهوجي وبريدا جنة نجي والروم روم قد دنا عذابها روم رومي كافر أمني فيها تجرى إدعامي إنسلا ولا لو تنرخها يدوها كافرة بعيدة أنسابها كافرة خطأتي قلت سنين الرافقودي علي إذا لاقيتها ضرابها أن الرجل وقان دك إنسان خنا تهون أكا جاء الرجل جيد فولدرة سيدوبة حركة تكون على باشا كبتي حركة تكون على دفت عشان أمة هم نجدوا أمتي هم نجدوا خنا نكتفوا فجر هنجي إنسان خنا الدم فجأة سيد بالتنيسي جل الرول الجلل اسمه خنا جيل أفضل قبنا خالا باندي وخنا جاني متى متى خيسارو قبنا جاني ورم على باك أبرت إيه فدايس جني أجني ورانا كافرة اتقنا منان إسرت إيه فتني حركة على با إنه القبيل يمون حركة مرجاحنا لا الرابرة ويتهرك ساقة مرجاحته على با دولة فنبوني حركة بداية لا تقوله ويتهن حركة بداية لا تقوله فودي أما درني ورانا الإسلام خنا جينون تفوه حركة ساقة مرجاحتي حركة ساقة بداية لا الرابرة مرة الرا على بان إسلام أصول فنبوني قدروا حركة سالمانيتين الله أكبر Allahu akbar. Godhuba harka isaa lamaanii sadii akka bishaanitti irra yaa'u tanaan walitti qabee takbiirtaa jechuutti. Alaabaan Islaamaa akka ol dhaabbatte irraa akka gadi hin diine jechuudha. Akka ol dhaabbatte sanitti ofuma jirtu xiyyi gama gamaatti roobsuudhaan xiyyi gama gamaan qaama isaatti dhangalaatee kute jechuudha. Wayita Abdallaa Jaafar bin Abi Xaalib bifa kanaan kutu namni alaabaan Islaamaa osoo lafa hin buune fiigee lak godhee fuudhee jennaan abbaa seenaa keenya har'aan sana Abdallaa ibn Rawaahaa jechuudha. Abdallaa ibn Rawaahaa Nabii sallallahu alaihi wasallam sadarkaa sadaffaa irratti kan kaa'e kana jechuudha. Lak godhe alaabaa kaase. Maal jee hogguma alaabaa kaase. يا نفس إلا تقتلي تموتي هذا همام الموت قد سليتي وما تمنيت قد أعطيتي وإن تفعلي وإن تفعلي فعله ما هديتي يا نفس لا تقتلي تموتي هذا همام الموت قد سليتي وما تمنيت قد أعطيتي إن تفعلي فعله ما هديتي يا نفس إلا تقتلي تموتي يا ربوتي يا بوت ما لي أتيران تنكتين قولي تموتي من تارة يا لبوتي نوح تارني هذا همام الموت قد سليتي خلي خلي خذ همام الموت قد سليتي قلت هنا دوتي تجي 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 خلو بررتي دوتي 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 جرتي مليون يا لبوتي وما تمنيت فقد أعطيتي وأنا عوزتي تجي تجي إذا تفعلي فعله ما هديتي وجا دليدي دلجا كجري لمان دلجا دلجا كجري لمان سدر دبر دلجا دليدي يا نبوتي يكتلتي ولا لو تنتفعني دين المس فولا درب دين في سبافتي دوبا حالة إسان كنتهم كيجي إسان لماني سايبوت إسان لماني لفر لالي درنو إنساسيني اتفوفنو ni bubbite akkanuma qilleensi bubbisutti uummata kaafiraa kana gubbaa. Kana rajjatee kaan irra dhahu, kana rajjatee kaan dhahuudhaan itti fufe. Namuma qilleensa samiirra deemu malee namaatu kassaattee yaaddite. Akka waan naman tahinitti nama kana kaan irratti utaalanii waraana osoo seefii sikkannanii ciraa oolchee cirameen dhumne waraana 200,000 uummata kana lubbuutti addeessanii gariin isaanii hanga dheessu takkaan ga'a. بودرت مان جي عبد الله درنا تشوفوا ما ولا لو صندوق كمان درانو سيني نشيدا دندا ولا لو بيخا أقسمت يا نفس لتنزلن لتنزلن ولتكرهن ما لي أراك تكرهين الجنة ما لي أراك تكرهين الجنة هل أنت إلا نطفة في الشنة هل أنت إلا نطفة في الشنة أقسمت يا نفسي لتنزلن أقسمت يا نفسي لتنزلن لتنزلن ولتكرهن ما لي أراك تكرهين الجنة ما لي أراك تكرهين الجنة هل أنت إلا نطفة في الشنة أقسمت يا نفسي لتنزلن ربي سيخفض يا لبو لتنزلن خذبوش رسولي لتنزلن أو لتكرهن خذبوشه جبتو جالتو ما لي أراك تكرهين الجنة ما لي أتوني جنة جبتو ما درى من جبان واللبوتات من جد يسر ما لي أراك تكرهين الجنة ما لي جنة جبتا يا لبوتي ما لي خليفة أركب جي حلمت إلا نطفة في الشنة أجبرت أتيتك تقدامي سارة يسبوتي أترانا ما تعبي برجع ربي جنة قداتني بلاتي جنة الرادو والدي توالبو ده في ده جالبو شاتن جينون ولا لو تنرفع يا عبد الله تعالى جينون تجرفاني اتفق في الجواب على باي سافرتي اتجدد جدو إذا كانت هو متفانين فجأة كانت بكنا وهن أركيدي علمي أدير إساءة كنت رفيه Isaa eega kaleessi waa takka afaaniin hin tuqin yaadate du. Hoggaa kana lafee foon ofirraa qaqqabdu takka fuudheeti distii keessa bakka duraan itti affeelatan irraa fiigaa dhufeeni mee hoola fufatan irraa waa qoqori afaan jifadhu jedhe. Fuudheeti hangi isaa tajaajila akkatti irraa haguusu dhiiga muslimtootaa kalafa jiru, dhiiga kaafirtootaa kalafa jiru, dhiiga namaa kalafa dhangala'aa. Ah, eessaa ta'a duuba amma? Wayyaa Allah, eessaa taa'u isa qabate? Ka'eet lafee ofirraa achi dabreetti qajeele dhufe. Itti fufe hanga dhahone dhahe. Ummanni ummata dhawanii dhumuutii miti. Hanga cabsu ni cabse, hanga ciru ni cire. Boodarra isaa sirratti tuulaniis ajjeesan. Isaa sirratti duulaniiti dhawan dur. Maal jaa? Osoo nuti hin dhaabin dura nashiidaaleen masta adda addaatti fufuu eegan. Yaa habbaza aljannatu waqtiraabuhaa. Maal jaa? Walaloolee isaa adda addaa itti fufa. Amma itti fufe. Waggaan iti lafee achi darbu, lafee isaa achi darbee itti fufe amma. Cabse uummata kana. Gubbaa irra barare. Hanga tumuni tumu. Uummanni alaabaa waan harkaa qabuuf irratti xiyyeeffatanii nama alaabaa qabu dhawaachuun irratti xiyyeeffatanii waan jirtuuf gama gamaa irratti tulan. Duba inninis dirree tana keessatti kufe jechuudha. Osoo inni akkasitti addaan facaasu dirree tana keessa kufe jechuudha. Rabbiin garaa haa laafu Abdallaa ibn Rawaa. Asirratti dhumti seenaa isaaf jecha seenyaa Abdallaa ibn Rawaa haadhaa jechuudha. Bifa kanaan raawwate. Obboleeyyan kiyya Islaamaa. Mee naaf jechuudha. Diin keenya kanaaf maal dalaynani? Wanni isaan diinii dalagan kana fakkaata hanga lubbuu isaanii kan nu gahu. Hanga lubbuu isaanii kannanii diin kun akkitti nu geessu waa laattu miti. Dhiiga nama meeqaatiin as geessa. Jarri kun sadeenuu asirra shahiidan. Wayita jarri kun sadeenuu asirra shahiidan. Waraana muslimtootaa kan akkam goonaa yaada taate jiru. Waraanni muslimtootaa isaan keessa yeroo dhiyoo kaamane Khaalid bin Waliid isaan keessa jira. Dafaniituma Khaalid bin Waliid godhata. Khaalid bin Waliid waraana kana haala mijjeessee waraana muslimaa kana daangaa takka jalaa qabsiisee tartiiba lolaa tartiiba haala mijjeessee fi waraana guddaa 200,000 ta'u kan akkatti cabsan godhee injifannoo guddoodhaan gara Madiinaadhaatti rasuula dhufe dhufe. Nabi sallallahu alaihi wasallam sayf Allah al-masluul jedhe maqaa isaa. Sayfi Rabbii jeen dhufe. Jaafar bin Abi Xaalib fi Zayd bin Haarisaatii fi akkasumatti jarri sadeen bebbeekamoon Abdullah ibn Rawaahaa dirree tanarra shahiidan jechuudha. Rabbiin isaan hundaafuu Rabbi garaa alaa. Nutillee Rabbiin duuba akka keessa jirru kanarraa Rabbi garaa nu alaafu seenaan arraan sana walitti qindeeffanne kana fakkaata. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka keenyaa Sheeka Abdurrahman jazaakumullahu khairan. Qophii guyyaa har'aatiif isiniif qabannee dhiyaanne kan hanga ammaa dhaggeeffattan kana fakkaata. Sagantaa keenya irratti yaada yoo qabaattan karaa lakkoofsa WhatsApp keenyatiin 00 96 65 52 93 69 66 nuun gahuu ni dandeessu. Sagantaan keenya kana hordofu karaa Facebook peejii keenyaan raadiyoo Gingilchaa Haqaa 55 irratti ni argattu. Akkasumas sagantaa kana qulqullina ol aanaan dhaggeeffachuu yoo barbaaddan karaa YouTube chaanaalii keenyatiin raadiyoo Gingilchaa Haqaa jedhuun ni argattu. Hanga ammaa waan nu dhaggeeffachaa nu wajjin turtaniif jazaakumullahu khairan. Yoo Rabbiin jedhe sagantaa guyyaa itti aanuun hanga wal agarrutti wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Raadiyoo Gingilchaa Haqaa madda beekumsa ilmiiti. Dubbii koo bitadhee dhaabbadhu alamaa yaa obboleeyyan koo wajjumaan jiraanna. يا ربي يا ربنا دعيت سنران كسجنا أكما من درا جزا جرنا فدس يركتين جرا لا فدنا جزاكم الله سرا ولنا قسم في تاتو لنا قسم في تاتو لنا نسينا يدا مرام جلسنا والملائكة نعيش يا جماعة المقدس متذكرنا دفيع المقدس متذكرنا جاء المقدس متذكرنا يا رب يا قارئ موتي ولا لما سمى الموت الله كمون شارما ننجد بنا نتجد الله جاء المقدس متذكرنا دفيع المقدس متذكرنا جاء المقدس متذكرنا.